gaa'ila gooftaan eebbiseera wiirtajeellaa eebbiseera gaa'ila gooftaan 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 eebbiseera wiirtajeellaa eebbiseera gaa'ila gooftaan eebbiseera eebbisi tokkummaan jiraatu waaqayyo eebbisi ba'aa walii baatu waaqayyo eebbisi obsaan jiraachuudhaaf waaqayyo eebbisi kottuu isaan geggeessi amarraas isaaneeni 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 lamaan isaan tokko waaqayyo eebbisi isaan lamaa miti waaqayyo eebbisi gargaara kan baane waaqayyo eebbisi ammaa du'a isaanii waaqayyo eebbisi eebbisi kottuu isaan geggeessi amarraas isaaneeni waaqayyo eebbisi kottuu isaan geggeessi walii wajjin jiraatan isiniif kadhanna eebba gooftaa fudhadhaa walii wajjin jiraatan isiniif kadhanna eebba gooftaa fudhadhaa walii wajjin jiraatan isiniif kadhanna gooftaan dursee bakka qabatu yaaddoon qabnu bakka inni jiru hirruun namootaa si mul'atu gaa'illi waan hundumaan fakkoo miidhaa gaaddi duutiidha guddaa isaa dhufuudha isheen waldaa waaqayyoo bakka buutii misirroo samiti gaa'illi waan hundumaan fakkoo miidhaa gaaddi duutiidha guddaa isaa dhufuudha isheen waldaa waaqayyoo bakka buutii inni moodeessa misirroo samiti kuni mana guddaadha ofii gaddaa Kakkoommi waaqayyoo horadhaa bu'uura ijaarsa manaa keessanii dubbii waaqayyoo irraa dhaabbataa oobdii waaqaa guutaa dagaagaa iji gaariin keessa.
qabannee kadhanna. Jaallatamaadhaaf qulqullaa amanama abbaa keenyaa durii eegaltee jalqaba jannataa keessatti isa eebbistee qulqulleessitee sirna gaa'ilaa sirna gammachuu walitti dabalamanii foon tokko ta'uu ati jannat keessatti labsite sana dhagahama. Waaqayyo akkuma karoora isaatiitti akkuma jannat keessatti dhimma kanatti xiyyeeffannaa laate waldaanis xiyyeeffannaatti kennitanii mushurroonnis dhimma gaa'ilaa ija kabajaan ilaalanii eebbi isaanii waldaa kiristaanaa keessatti akka raawwatuuf waliigaltee isaan qabaataniif baay'een kabajaan ilaaluu barbaada. Bara ammaa kanatti yerootti gaa'illi manca'e yerootti wanti qulqullaa'an salphatee ilaalame kana keessatti obboloonni akka kanatti fuula ergamootaaf fuula ijoollee waaqayyoof fuula waaqa jiraataa duratti gaa'illi isaanii akka raawwatu yaadanii karoorsanii irratti argamuu isaaniitiif guddaan isaan eebbisaa. Waaqayyo isaan haa eebbisu. Kanaaf waldaan gammachuu qabna. Kiristoosis waaqa irratti har'a gammachuu qaba jechuudha. Gammachuun isaa akka warra wal fuudhanii duwwaa miti. Kan hunduma keenyaatu waan ta'eef hirmaattuu sagantaa kanaa isa nu godhe waaqa keenya baay'inee galateeffannaa maqaan isaa ulfaatu. Egaa Jannat keessatti Waaqayyo namni kophaasaa taa'uun gaarii miti jedhee gaafa dubbate Waaqayyo wanta hundumaa erga uume Addaamiin uume gaafa guyyaa ja'affaatti Addaamis uumamee kophaasaa ture. Waaqayyo wanta uume hundumaatti raayitii kennaa ture. Gaarii jechaa ture. Addaam irra ga'ee garuu Addaamiin kophaasaa yommuu arge namni kophaasaa taa'uun gaarii miti jedhe. Namni kophaasaa jiraachuun gaarii miti. Guutuu san godhu jechuudhaanii namni kophaasaa guutuu ta'uu akka hin dandeenye namni kophaasaa ija namaanis yoo ilaalame ija waaqaanis yoo ilaalame guutuu ta'uu akka hin dandeenye waan beekeef kan isa gargaartu kan isa fakkaattu uumnaafi jedhee Hewaaniin cinaacha saantaa keessaatii baasee lafee tokko isarratti immoo foon guutee Hewaaniin hojjetee gara Addaamitti geesse. Addaamis gaafa ishee argate isheen Waaqayyo ofuma isaatii fuudhee kan inni kenneefidha jechuudha. Kanaaf haadha manaa gaarii argachuun kennaa Waaqayyooti jedha sagaleen Waaqayyoos fakkeenya keessatti. Haadha manaa mana ishee qabdu, haadha manaa abbaa manaa ishee gonfoo taate argachuun kennaa Waaqayyooti malee akka carraatti yookaas immoo abshaalummaadhaan yookaas immoo arraba collinaan yookaas immoo qabeenya guddaa qabaachuudhaan kan argamtu miti. Ameen. Kennaa Waaqayyooti gaa'illi jecha. Haadha manaa ulfina mana isheetii qabdu dandeessu abbaa mana isheetiifis ulfina taate jiruu ishee jaallattu Waaqayyotu ayyaana godhee yookaas eebba godhee namaaf kennaa jechaadha. Kanaaf kanarraa waan baay'ee barra. Yeroo keenya har'a gabaabaa waan ta'eef baay'ee dubbachuu hin danda'u. Seera uumamaa boqonnaa 2 hundumti keessan beektuu dubbifadha. Lakkoofsa 18 irratti namni kophaa taa'uun gaarii miti jedhe Waaqayyo. Lakkoofsa 21 irratti Waaqayyo Addaamitti raba guddaa isaa buusee achii oopereeshinii hojjete. Kana booddee immoo Hewaantu dhalate. Hewaaniin immoo gara Addaamitti geessee kunoo isheen kun narraa argamte waan ta'eef namee haa jedhamtu kan jedhu maqaan kennameef. Addaam abbaa namoota hundumaa kan ta'e Hewaanis haadha jiraattota hundumaa jedhamtee waamamtu ta'ee jechuudha. Kanaaf har'a obboleessi keenya lafee isaatii foon isaatii waan argateef gammachuu guddaan isatti dhaga'amuu qaba. Isheen immoo isarraa waan fooniin irraa uumamu kanatti naaf qopheessite eewudha jechaa turaniiru lamaan isaanii jechaa. Kana keessatti Waaqayyo barbaade walitti isaan fide
har'a akka kanatti gaa'ela isaanii akka raawwatanii fi ta'eera galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf waldaan gammachuu guddaa qabdi. Kana booddee Waaqayyo waan hojjetu waan beekuuf. Egaa as keessatti Waaqayyo Hewaaniin maaliif cinaacha isaa keessaa baasee isa jedhutti deemu? Herrega sanatti deemu. Sababiin isaa Addaan boruu akka isheen hin tuffanneef, akka isheen hin jibbineef ta'uu isaati. Isheen immoo cinaacha isaarraa argamuun ishee itti maxxantuu isaa, aantuu isaa, eenyumtuu ishee isa gidduu galuu akka hin dandeenyee fi kan isheen itti hirkachuu qabdu kana booddee, kan isheen itti mari'achuu qabdu kana booddee, kan isheen jaallachuu qabdu kana booddee isa ta'uusaa mirkaneessuuf. Kana biratti xinnoo cinaacha isheerraa gadi butee fuudhuunsaas isheen isatti kan of kennuu qabduuf, isa jalatti jiraachuu akka qabdu, ammuusaa keessa jiraachuu akka qabdu mirkaneessuufidha Waaqayyo jechuudha. Waaqayyo haadha manaaf abbaa manaa gidduu waan akkasii kaa'e. Jaalala akkasiitiin akka isaan wal simatan, wal gaggeessan barbaada. Ibsaa boqonnaa 5:21 irratti egaa haati manaa waan hundumaan abbaa manaa ishee jala of galchuun akka ishee irra jiraatu dubbataa jechuudha. Akkuma Waaqayyoon jaallattu, akkuma Waaqayyootti waldaan kiristaanaa dabarsitee of laattu, Waaqayyo waldaan kiristaanaa akkuma abboomamuu qabu, akkuma kanaa haati manaa abbaa manaa isheetti dabarsitee of kennuu qabdi. Sammii isheen isa jennu afaan Ingiliffaatiin jechuudha. Isa jalatti buluudhaaf sammuu ishee amansiisuu qabdi. Liidarshiip yookaas gaggeessaa isaa jala jiraachuudhaaf maree walitti fidanii yookaan murteessan ta'ellee abbaan manaa mana isaa irratti gaggeessaa akkana ta'e, mataa akkana ta'e beekuutu isheerra jiraataa jechuudha. Dhimma kana irratti abbaan manaa yommuu haati manaa isaa dabarsitee isatti of laattu guutummaa akkuma waldaan kiristaanaa harka Kiristoositti dabarsitee of laattee gaggeessaa Kiristoosiin jiraatu, sagalee Kiristoosiin akka gaggeeffamu, jaalala Kiristoosiin qabamtee hidhamtee akkuma waldaan kiristaanaa isaaf abboomantu haati manaa abbaa manaaf tolee jettee gadi jettee guduun akka isheerra jiru dubbataa jechuudha. Isheenis akkuma isaa digirii kan qabaatu, kan baratu ta'uu dandeessi. Biiroo ishee keessatti itti gaafatamtu ta'uu dandeessi. Biiroo tokko keessa hojjetanii isaaf boosii ta'uu dandeessi yookaas gaafatamaa isaa, hooggantuu isaa ta'uu dandeessi. Garuu mana keessatti hoogganaan eenyudha? Abbaa manaa jecha. Har'a barsiisi akkasii kun namoota baay'eerran addunyaa kana keessatti jaarraa 18ffaa keessaa jalqabee balaaleffatamaa jira. Female submission, male headship kan jedhu abbaan manaa akka mataa, haati manaa immoo isa jalatti haa jiraattu seequ kanaa gareen dubartoota wal ijaaranii biyya Ameerikaa keessatti spiritualist warra ofiin jedhan jaarraa 18ffaa irraa kaasanii feminist group warra jedhaman waraana hiriira nagaa gaaffilee gurguddaa mootummaatti dhiyeessaa turan. Nuni waan hundumaan akkuma dhiiraatti ilaalamuu qabna. Galaatiyaa boqonnaa 3:28 irratti akkuma dubbatu egaa isin gidduu Yoonaanii yookaas Yihuudiin, dhiirri yookaas dubartiin garaagarummaan hin jiru. Hundumtuu Waaqa duratti tokko isa jedhu sana akka maal jedhama sloogaaniitti fudhatanii yookaas immoo akka bu'uuraatti fudhatanii nuuf dhiira gidduu garaagarummaan hin jiru warra jedhan shamarreen addunyaa kanarratti baay'ee qabsoo adda addaa gaggeessaa akka isaan turan argina. Garuu Waaqayyo maal jedha dhimma kana? Qorontoos isa duraa boqonnaa 11:3 fudhatanii ilaaltan maal jedha? Eegutu nu dubbisaa taa'aa qulqulluu warri qabdan. It is the head of the home. Waaqayyotu godhe malee nama miti jechuudha. Waaqayyotu cinaachisaa keessaa fuudhe malee nama miti jechuudha.
wanti nu hubachuu qabnu. Ellen White is akka jetti. The husband dhibba lamaaf kudha tokko irratti jechuudha. Abbaan manaa abbaa fi mataa maatiitii yookaas manaatii. Akkasumas adda dhibba lamaaf kudha lamarraa immoo the father represents divine law giver in the family. Abbaan manaa maatii keessatti iddoo waaqaa ta'ee maatii sanaaf seera kan baasudha. Waaqayyoon bakka bu'ee seera kan kennudha. Ittiin bulmaata kan qopheessudha. Kan hoogganudha. Mataadha. Iddoo garaagaraatti immoo raajiin maal jedhaa? Abbaan manaa luba guddaa maatii gidduuti. The high priest yookaas luba isa guddaadha jedhee kaa'aa jiru. Garuu warri feminist groupii waan hundumaan isa kana mormaa akka isaan turan argina. Warri feminist groupii jechuudha. Sirna uumama waaqayyoo kaa'e mormuudhaan dubartiin uffata dhiiraa uffachuu akka dandeessu waan ishee daangessu akka hin jiru keessaleetii 25 irratti wanti barreeffame kan nun ilaallannedha jechuudhaan mormii haasaa akka turtee fi waa'ee uffannaa silaalchisee surree uffatni surree uffachuu mirga qabna amma jettutti namoota dubartoota baay'ee hiriirsaa ishee turtee dubbata. Ndaa'uun spiritualist groupii keessaa kan baate Ameerikaa keessatti aadaa uffannaa macaafa qulqulluu mormuudhaan kan baay'ee falmaa turte ta'uusaa argina. So maal jedha? Stanton wrote akka jettee barreesse, when women understand that government and religions are human inventions, dubartoonni gara fuulduraatti bittaa mootummaa kunii fi akkasumas immoo amantaalee biyya lafaa kanarratti babal'atan kunii harka nam-tolcheedhaan waan uumamanii jiraachuu isaanii gaafa hubatan dubartoonni akkasumas immoo macaafni qulqulluun wanti inni dubartoota ilaalchise gufuu guddaa nu dura jiranidha. Amma jettutti keessa jecha gufuu guddaa nu dura dhaabbataa jiranidha jettee amma dubbattutti keessa. Thus we can also accept the androgynous mindset like that. Waan akkasii kun androgynous wanta jedhamu. Innis dhimma dhiiraaf dubartii irratti isa waaqayyo gargar qoodee uume gidduudhaa cabsanii garaagarummaa dhiirummaa dubartummaa gidduu jiru balleessanii tokko taasisuudhaaf. Dhiirri akka dubartiitti akka ilaalamu, dubartiinis akka dhiiraatti akka ilaalamtuuf carraaqqii godhamu kana keessatti nuni warrunti warra waldaa keessa jiru ilaalchi bakkee kana jiru. Waaqayyo ishee gargaartu ulfina gonfootaa fi akka isheen jiraattu waaqayyoon barbaada. Garuu seetanni kanarraa isheen deemtuuf uffanni inni uffatu uffachuu yoo barbaadde ta'e, surree inni uffatu uffachuu barbaadde yoo ta'e, miniskeertii uffachuu barbaadde yoo ta'e, akka keetta murteessa akka keetta dubbadha ati afaan kee qabadhu anatu beeka jetti yoo ta'e rakkoon jiraacha. Baamana immoo Efesoon keessatti akkuma dubbatu isin abbootiin manoota akka foon keessan jaallattanii haadha manaa keessan maal godhaa jaalladhaa isa jedhu hojiirra oolchuudha. Egaa Qorontos boqonnaa 13 keessatti waa'ee jaalalaan ilaalchisee Waaqayyo waan baay'ee kaa'e. Jaalalli kan nama akkamii qabaachuu dandeessu. Kanaaf mataa taatati. Mataan keenya jaalala bodii keenya kan hoogganu. Harki, miilli, garaachi, qeeriin, kaleen hundumtuu hojii isaanii sirriitti akka raawwataniif ajaja eenyurraa fudhatu? Sammuu irraa fudhatu. Abbaa mana sammuu jedhamee yookaas akka sammuutti ilaalamuun isaa salphaa miti. Dadhabbii qaama isaa kan taate haadha manaa isaa eeguudhaaf achi jiraachuudha. Gooftaan kana akka gootaniif isinaa gargaara. Ayyaanni Waaqayyoo kanarra caalaa immoo isin barsiisaa haa jiraatu. Sabii yeroo keenya ariifatuuf asumarratti hin xumurra.
Kanaddaansuudhaan gara sagantaalee Baga Ramadan, Baga
lafa shuro mushurichi ammayyuu caalii jedhama. Mushurittiin immoo Abebaayee Bulchaa jedhamti. Gaaffiin jalqabaa dargaggoo ammayyuudhaaf ta'a. Akkana jedhu jettee deebii laattaa jechuudha. Ani dargaggoo ammayyuu caalii ani dargaggoo ammayyuu caalii guyyaa har'aa kanatti shamarree Abebaayee Bulchaa jedhamtee waamamtu kana akka haadha manaa kootti fuudhee waliin jiraachuudhaaf fedha kootiin walii galeera. Ameen. Gaaffiin lammaffaa gara Buleetikoo Abebaayee dhaqa. Ani shamarree Abebaayee Bulchaa kanan jedhamu guyyaa har'aatti dargaggoo maqaan isaa ammayyuu caalii jedhamu kana akka abbaa manummaatti itti heerume isa waliin jiraachuudhaaf fedhii kootiin walii galee. Ameen. Gaaffii lammataa gara ammayyuutti. Ani dargaggoo ammayyuu caalii guyyaa har'aatti shamarree kanaa waliin akka abbaa manummaatti yeroon ishee fudhu akka dubbii gooftaatti gaddattis gammachuuttis argachuuf dhabuuttis fayyaattis dhukkubsachuuttis hamma dhumaatti obsee ishee waliin jiraachuudhaaf namootaaf Waaqayyoon duratti fedhii kootiin waadaa nan gala. Ameen. Gaaffiin ixaan gara guyyaa har'aatti dargaggoo ammayyuu caalii waliin akka haadha manummaatti yeroon isatti heerumu akka dubbii gooftaatti gaddattis gammachuuttis argachuuttis dhabuuttis fayyaattis dhukkubsachuuttis ta'ee hamma dhumaatti obsee namootaaf Waaqayyoon duratti fedhii kootiin waadaa nan gala. Ameen. Lafamaadhaaf qulqullaa abbaa keenyaa samii gubbaa isa jiraattu uumaa waaqaaf lafaa wantoota lafa irratti ilma namaatiif barsiisee dhugaadhuma akka tartiiba sagantaa keenyaatti egaa akka haboo waldaan kiristiyaanaa naalaattetti ammaa jalqabee obboloonni kun lamaan haadha manaaf abbaa manaa ta'uu isaanii maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nan ibsa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Itti aansee obboleessi keenya ammayyuun yeroo jalqabaatiif obboleettii keenya irraa haguugguu kaasee ilaalaa jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kan itti aanu yeroo itti qubeelaa
waliif kennanidha. Isas itti gaafatamtoonni miinzee raawwatanii nu agarsiisu jechaadha. Hin beekan qubeelaatu kennamaa jechuudha. Qubeelaa walii goleessi keenya qubeelaa dura qubeelaan qabu jechuu isheeti. Mas pun kan dibutuh karena tanse roti asal kecuali kan tokko ta'uu isaanii kan yerootti mirkaneessan ta'an jechuudha. Maatiyos keessaan dhaqee dubbisa. 19 lakkoofsa Maatiyos 19 egaa lakkoofsa 6 dubbisi. Sababii kanaatiif dhiirri abbaasaa fi haadha isaa isaaf haadha manaa isaatti simmantanaa isaan lachanuus tokko hin ta'u. Egaa isaan lama miti foon tokko malee. Kanaafis waan Waaqayyo walitti qabsiise namni gargar hin baasiin. Ameen. Amin. Tokko ta'uu isaanii saamichatti nuu qaba. Sabukkee lamaan jiru tokko tokko qabatu. Guys, kan Waaqayyo tokko godhe namni gargar hin baasiin. Warri kaameraan qabaa jirtu moggaarraan kan baatu. Kan isaanii walitti agarsiisa. Galateeffannaa qulqulluu gooftaa gidduu keenyatti argamtee guyyaa sagantichi eegalee jalqabee akkumas kadhachaa turre
xumura isaa akka kanatti waan nu agarsiifteef maqaan kee baraama baraan taa'ee jira. Waaqayyo hojii ulfina qabeessaa sirna ulfina qabeessa kanarratti hirmaattoota waan gootes amma deebinee si galateeffannaa maqaan isaanii eebbisiin. Gaa'ela isaanii dhaabbachuuf karaarra kan jiran obboloonnis fakkeenya kana biyya lafaaf ta'uu akka danda'aniif karaa hundumaan ati isaan gargaari. Ayyaanni kee warra eebbifame wajjinis haa ta'u. Saganticha hamma xumuraatti gidduu seentummaa diiyaabiloos malee argama ergamoota keef tika ergamoota keetiin to'atame xumura isaas kan bareede akka ta'uuf jaalala kee haa ta'u. Bitaaf mirgatti yaa Waaqayyoo maatii isaaniis ati eebbisi. Gara fuula duraattis Gooftaan isin haa eebbisu. Yeroo agammaatti qabanne maqaan Waaqayyoo haa galateeffamu. Dubbadhu jedheen ture nama hojjetaniitu jedhee yaada. Yeroo keessan baay'ee hanne sayyuu kaleessa fuula keessan dura dhaabadhee akkasitti dubbadhee sooguu keenya kan sobee namiti garuu warruma miidhagan kan miidhaguun jechaa sobanii kanaafuu akkasitti nu hubadhaa. Amma yeroon kana booddee qabnu isaaniin bakka suuraa geessine sirna keekii fi suuraa qoqqoodhaa achi jira. Achi kaanee gara manaatti galchinee deebinee gara mana keenyaatti battanamne jechuudha. Sana fuuldura garuu achitti sagantaa godhamu keessaa wanti hir'isuu barbaade iddoo kanatti namoonni kennaa harkatti qabatanii jirtanii akka karaa waldaa suuraatti qophaa'ee jiranii waan ani yaaduu fi iddoo kanatti kennaa kenninee fi sana booddee kennaan isaanii asumas haa turu namoonni kalatti danda'amu manaan geessuu fi sana booddee gara iddoo sanaa deemaa jechuudha. Wanti isin beeksisuu barbaannu namoonni afooshaa keessa jirtan maatiin warra dhimma kanarratti hirmaachaa turtanii maqaa keessaniin taaksiin qophaa'ee ala kana jira waan ta'eef biraan dhufina hundumtuu deema. Maatiinis konkolaataa isiniif qindaa'e qabadhaa deema. Wal hubannee jechuudha akka nuuf qabametti faarfattootaaf gareen afooshaa taaksonni jiru waan ta'eef seentanii ergaan takkaa fuunee achi hin geenye sirna achi xumurree gara manaatti galchinaa jechuudha. Kanaaf atau bagi berani mulai karena berani cara Amin amin. Gamma chufu kaferu hamraga gamma jani shoy.